Si kadhanne Rabbii nu tolche khaatimaa, sitti waan jabaatu yaa abbaa rahmataa. Si kadhanne Rabbii nu tolche khaatimaa, sitti waan jabaatu yaa abbaa rahmataa. Yaa Rabbi nuuf dhiisi akka keenya hundumaa, ati nu laaffisi cinqii sakraatummaa, sakraanni jajjabduudha maalan irraa hima. Awwalli qiyaamaan taatu gaafasumaa, achirraa jalqabaa cinqiin ilma namaa. Ammas ni eeggataa dukkanni qabriidha, yaa Rabbi nu nassar yaa abbaa rahmataa. Mallattoon qiyaamaa dhihaate fakkaata, kunoo Rabbiin fide dhukkuba hammaata. Kun dallansuu Rabbiiti maaltu nuuf furmaata? Toobaa haa deebinuu Khaaliqa kadhataa, hammi nu jiraannu xiqqoodha fakkaata. Guyyaan hin beekamtuu dhihaate fakkaata, mee maal qopheeffannee harkaa qabna laata? Khayriin nuti qabnu mee maal faadha laata? Baaba salaataarraa maal arganna laata? Baaba sadaqaarraa mee maal qabna laata? Akka haadhaaf abbaa faatu nu eeggata, qormaata jajjabduu faatu nu eeggata. Yaa Allah yaa Rahmaan nu tolchii nuuf tolchii, amrii nu laaffisi waan jabaate hamaa. Si kadhanne Rabbii nu tolchi khaatimaa, sitti waan jabaatu yaa Khaaliqa samaa. وما أصابكم فبما كسبت نون جل قرآني، بلا تكم بوس رب العالمين، وانا من كتات بلا شمتني. غاف نمني دانغا رب معصياني، زنا در به ملت ذاتاني، زنا در به ملت ذاتاني. غاف قرآن نساء قبم بداني، مسجدني قبته ديقم بورني، إسلامني تمامي أجيس دينني. Dubartii hijaabaan deemtu yoo arganii, hijaaba irraa fuudhuu qabanii tumanii, qabeenya islaamaa tokkollee dhiisanii, isa kaan gubanii isa kaan saamanii, isa kaan gubanii isa kaan saamanii. Rabbiin hin jarjarree obsaadha innini, kunoo itti buusee qabe dhukkubaanii, kunoo itti buusee qabe dhukkubaanii. Duniyaa girgirreessee qabe naasuudhaani, bahaaf lixan jennee raase dhukkubaanii, dawaa dhabamsiise halaake jumlaani. Kaanutuu dhaaddatu doolaara abdatanii, kaanutuu dhaaddatu doolaara abdatanii. Jedhan ofirraa deebifna qabeenya keenyaani, hin turree qaqqabee qabe biyya isaanii. إذا أخذ القرى وهي ظالمة قب ربيني قبا إن يترقى بافتان تلتي يا ربي يا أبا رحمتا. متى قد قبي ور ججبدوتا، ور وفين جدو قبنا أنقاوتا، ور نما ميدي قلبي ججبدوتا، ور نما فتو جول النساوتا، علماء هدني حكما دبتا، ربتي أمنوا في كما فدتا. Aangoon hin shaaramne kan hin jijjiiramne keeti yaa abbaa rahmataa, nu tolchi khaatimaa yaa abbaa rahmataa. Si kadhanne Rabbii nu tolchi khaatimaa, sitti waan jabaatu yaa abbaa rahmataa. Dhukkuba gabbuusuun Rabbiin gorsumaa fi akka ittiin gorfaman muumintoonni isaati, akka tawbatanii deebi'an gara isaati. Akka wal ajajan wal yaaman khayriitti, akka wal hin dhiifne waa munkara irratti, akka gariin garii wal hin miinetti, akka wal gargaaran gamaaf gamanaatti, akka saddaqatan warra miskiinatti, akka qulqullaa'an gama Khaaliqaatti, akka jajjabaataniif ibaadaa isaarratti, akka amananuuf qadara isaatti. Akka sabbaranii musiibaa irratti, yoo irra sabbaran khayrii jaraataati. Shahiida faa ta'uu muuminni yoo du'e dhibee koronaatiin, ittiin gorfaman warri gorfamanii, kanaaf nutti fide ilaala hundumaa, nu nassar yaa Rabbii nasriin kan keetumaa. يوم يفر المرء قرآن الدبتا، كنو هذا في الموت للرابقة، Jaartiin yoo qabamte jaarsatu baqataa, warra abbaa manaa caalaa maaltu wal jaallataa? Warraaf abbaa manaa caalaa maaltu wal jaallata? Haadha caalaa maaltu ilmoo fi jaallata? Yookaa ilmoo caalaa eenyutu haadha jaallata? Ajab yaa hojii isaa waan fedhe hojjeta. Akka waan bineensaatti walirraa baqata. Lugamatti kaa'ee kunoo shanshalata. Abbaa fedhe qabee keessaa harkifata. Yeroo keessaa baatee lubbuun dhukkubsata. Eenyutti dhihaatu namurraa baqata. Naqabaa sodaata lubbuu ofii sodaata. Eenyu fuudhee geessee reef kaa'u waallata. Si kadhanne Rabbii nu tolchi kaatimaa. Nu nassar yaa Rabbii nasriin kan keetumaa. Fuudhanii geessanii reef kanama sanii nama lama sadiin fuudhanii deemanii. Boolla baqasanii gubbaa gad darbanii funyoo rarraasanii keessa gabbuusanii gariin kuffaaraatu seelaani gubanii. Yaa Rabbi nuuf dhiisii zambii keenya sanii yaa kaashifal gammi yaa kaashifal huzni yaa shaafiyal mardaa yaa jaabiral huzni anta khalaqtanaa yaa khaaliqal kawnii. يسر أمورنا رحمن يا رحمن ننصر يا ربي نصري كان كيتما.